Dikora ganatoቹ jira sirrii duuba kanallee ajee jira hanga dhufuufi guutuu kun ni tola jira booda yeroo dhumatu akka suurarra jiru kan jira jechuudha jalla yookaan siraan tulcha haala san fakkaata isin mul'isame gama kaameraa lama baa'u jira kaameraa sadaffaan immoo isin waraabee harma kanaan isiniif kan mul'isu jechuudha dikoo biirootti isin mul'isa kaameraa lama waraabu jira amma kan sadaffaati immoo marka qabadheetiniin biiroo kee duuba isaa fokkina isaa isiniif mul'isa yeroo akka laaltan fuuldura kanan bareedamte duubni isaa fokkina kana asitti dikoorri ni hafa duuba kanallee ni hafa guutuudha kaleessisu jiru ajajee dalagamaa jira yeroo dhumate immoo guutuu akkam akka jiruu fi amma maal akka jiru viidiyoo waraabee xiqqoo jedhee isiniif mul'isa jechuudha okay asirraa kaasee isiniif mul'isa fokkina duuba kanarraa isiniif mul'isa kaarsoleen jira kaawwaaratiin kaasuma jira asitti naannoo kaameraa jira shantaa kan jira maayikiileen dabalee jira waa hunda dabalee qaba maashaallah jedha asirratti qoraabu jira kaameraan tokko asii waraaba ringilaatiin guddalleen jira asii kaameraa tokko waraaba laayitii booksii bareeda jira soft booksii wajjin laayitii bareeda jira maashaallah akkuma argitan istaandii gara jahaa jira akkuma argitan kunniin kun doobni fokkiin isaa kana fakkaata jechuudha ganaa asitti duuba kanatti dikoora guddaa tolfamaa jira yeroo dhumatu isiniif mul'isa laayitiin duuban bareechitu maal kanaan jirti kunillee dabalee jira asille tokko jira kompiitarri asille haruma argitanii ajaa'iba ka gatiin qaalii isaa kana kunis gatiin qaalima kunis laaptooppiileen bakka taa'u dhabeetiniin as taa'u jira jechuudha laaptooppiileen haala kanaan kun tolfamee dhufee jira meeshaalee biiroo jiruun alatti jechuudha kunniin kaas jiru maashaallah jedha kaa Bagala biiroon kee kan mana keessaa kana fakkaata jechuudha. Maashaallah jedha. Meeshaas keessa jiru kan naannoo birrii miiliyoona 3 fiixee jira isin jedhee namantanii. Dikoors ganaan yaafaa jechuudha. Maashaallah jedha. Bitu bareedan hamileen akkanatti waan isin barbaachisu guutuu bitatanii dalaguu dirqama isin raawwisa jechuudha. Amma fuulduraaf immoo yeroo gaawaa keessatti istuudiyoo isa guddaa isaa kan waa hedduu kan biiroon kee dhuunfaa keessa jiru kan editaroonni keessa jiru warra viidiyoo fi footooshooppillee godhuu fi akkasumas bakka poodkaastii kan adda addaa kan of keessa waa hunda qabu yeroo gabaabaa keessatti banuuf hin deemaa inshaallah isin deddu'aa godha taafteef immoo maal jechuuf dhufeerra warroottan asumaan yaadachiisa warroottan YouTube bitachuu barbaadanii akkaan ani biizii wayii ta'ee jiruutitti laaltaniitiin yeroo haalli si mijjaa dhufnaa jechaa jirtan namoota keessan akka hin jirtaniif ani YouTube baneet gurguruma jira jechuudha warroottan bitachuu barbaadaniif inumaa torbee kana keessa diskaawuntii baasee ture namoota dhuftanii dubbistanii jiddumaan immoo akkaawuntiin irraa fuutanitti biizii jirtan fakkaatee waan adda addaa jechaa jirtan an biizii homaatu hin jiru seeraan qad jedhee ammoo ofirraa tasgabbaa'ee gattaa'ee dalagaati akka harreetitti dalagu jira jechuudha. Kanaafuu isinillee fi immoo YouTube torbee kanaaf qofaaf diskaawuntii bee jira. Diskaawuntii sanii warroottan fudhattan kan lafa jiru warra bitattanis YouTube hedduu lafaa qaba gurguddaa jechuudha. Kan ajajallee ni dalagaa kafaltanii guruppii seentanii akkaataa itti fayyadama isaa isin barsiisee itti aansuun immoo akkaataa itti fayyadama isaa barattanii waa hunda xumure kan isiniif tarakkabsitte jechuudha. Warfaa wal jala wanti yeroo jechuudha. Akkasumas namoota kafaltanii jirtan immoo kan dhiyoo kafaltan gara dhumaati irratti akkuma keessan isinii metti warafaan keessan akkuma ga'een jala isiniif kenna jechuudha. Duratti yeroo karaa deemu xiqqoo biizii ta'uu waan danda'uuf jecha amma garuu uummata akka rakkoon takka jiru firiidha jechuudha. Fuulteem dalagaa seerumaan wantichaa jira jechuudha. Akkasumas namoota hedduu mana kiyya duwwaa ta'uu yeroo argitan yeroo wanti hojjetu jirtan meeshaalee biirootti xiqqoo dhufee deemee ture jechuudha. Meeshaaleen kiyya ni jira alhamdulillah kunniin jechuudha kan mana keessaa sun ta'een kan ittiin dalagu ni jira kanaafuu maal jechuu barbaade nama gara dhimma kiyyaatti yeroo deebi'u abdii kutadhee jira abdiin kutadhee illee immoo jirurraa osoo hin ta'in jirurraa yoomillee kutadhu inshaallah garbina jiraachis ni jiraadha abdiin an kutadhe jaartolee tiyyarra jaartoleerraa abdii kutadhee jira jechuudha. Har'a booda maqaa isaanii dhawu.
amma ta'umaati. Ilmaan illee jedheetiin inni isillee barbaada ture maqamisiitu har'a booda hin ta'u isimaayyuu hin barbaadu. Duraan isii barbaadee bakka jirtu barbaadee asitti deebisee galchuuf barbaadamti. Amma hoo osoo isiinuu dhuftee ooluun seensu jechuudha. Maaliif yoo kan jettan taate amma hifadhee jira. Akkamitti ilmi namaa osoo hin hifatin inumaa koomantii keessa yoo ilaalu maashaallah Sayyid Abdiin kutu jaarsi jechuun ka akka Sayyid kana yoo ka jaartiin jalaa deemte waggaa guutuu nama barbaadu. Dubartiin hedduu akkas jedhan jechuudha. Kanaaf waggaa guutuu jala deemu barbaade sanuu badiin jedhamne ilmi namaa badii meeqa balleessa. Waa hedduu balleesseti walittuu deebi'ee hin jiraata. Kiyyammoo badiin jedhamu. Badiin jedhamee ka maqaan itti na bade maali? Osoo jaartii qabu dubartii biraatirraa sanuu jaartii namaatirraa ilmoo dhalchee diqaalaa qabaadha. Oduu oofan jechuudha. Sanallee akkan ta'e namoota hedduu icciitii irra geettanii jirti jechuudha. Kanaaf shakkima kanaan malee waan fuudhii fi miti. Fuudhas taatu yeroo jalqabaatiif ana qofaa miti jaartii lammataa fuudhu. Sanis taatu wallaahi na amantanii na amanuu baattanii ufii isiitii haan fuudhuuf dubartii naa gaafatte keessattuu dubartii Arabaa. Itoophiyaa dhiisitii Araba fuudhi nan jette. Yemanii takka bareedduu laalii fuudhii biyyattiin nuu gali jette. Yeroo sanuun callisee fuudhuun duratti ijoollee xiyyaa fi jaartii teetaa walaatii bakka itti godhee waan barbaachisu. Maqaa isiitiin mana ijoolleef waan barbaachisu waan galii galchu wayii waan adda addaa godhee booda ni fuudha jedhee yaadee ture dhala Arabaa. Hin jarjaruuf malee gaafa isiin fuudhan jettan ol ka'ee guyyaa isaa fuudhuu hin danda'an. Garuu jarjaruun duratti jarayyuu biyya galchee tasgabbeessee teessee waan akkasii yaadee waan barbaachisu godhee fi gara fuudhan deema malee qullaa fuudhan hin jenne fuudhulleef osoo ittiin qophaa'in osoo waan babbareedaa lafaan qabaatin callisee fuudhee niyyaa akkasiin qaban. Maaliif callisee lama fuudhetiin wajjin rakkadhee tuun rakkataa taanii wajji jiraadhaa kana waan akkasii yaada. Alhamdulillah osoo jaartii lamaa miti osoo 12 fuudhan tujjaara deema malee miskiina. Maaliif kan jettan taate 12 jaruma fuudhetiniin 12 irratti pirankii dalagaa gadhiisa. Akka kalli fudhatina namootni YouTube tuffatanii immoo YouTube gubbarra mallee guddaa jira jechuudha. Dalagaan guddaa jira ni dalagama. Kanaaf osoo jaartii afur qabaadhan maqaa jaartii afraniitu YouTube ni qaba. Doolaara gurguddaa gachaa tujjaara malee miskiina. Ta duraan jiraattu caalaa jiraachisuu danda'a malee hin miidhu jechuudha. Walumaa galatti waan akkasiin jedheef YouTube banadhaati jaartii afur fuudhaa jechuuf osoo hin ta'in yaadni kiyya akkuma qalbii isin himaa jira jechuudha. Bulchuu akka danda'u nama dhibdu jechuufi. Kanaafuu namni tana fuudhinaan jiraa ture waan an dubartii biraa lammataa fuudheef jecha ilmaan tiyyi qabattee waggaa guutuu manaa hin baddu. Kuni sababbii hin ta'u. Badii guddallee jedhamee yaadamu. Ittillee balleessedhee yaadwan. Maaliif kun badii hin jedhamu? Osoo fuudhin dura maaltu ture? Akkamitti piraankiin sun eegalame? Mucoon sun akkamitti uf miite? Maaliif fuudhe? Sababbii dhoysee fuudhee irratti dhalchine. Miidiyaa irratti kunoo miidhama jirti na fuudhee jechuun jirtiin fuudhaadha. Akka isiin waan taaneef anillee akka hidhatti hin shabneef. Kanaaf ni fuudhe jedhee fuudhuun kiyya badii miti. Deebistee isiinuu amante baga fuutee fuudhuu kan keetifiin aarre garuu osoo naa wajjin jirtu dubartii biraatirraa sirraa ilmoo dhalchitee deemte. Wallaan irraan dhalchine. Yoo fi dhalchan hin beeku malee namni biraa. Maqaa na balleessan akkanumatti osoo irraa dhalchuu miti osoo waan isiin tuqin. Osoo ilmoo irraa dhalchuu miti osoo maasittuun kalaa'in. Akkasiin maqaa na balleessanii sabaasanii jecha na jalaa baqattee na dheessitee jechuudha. Sabaasanii na jalaa baqattee dheessite. Lafuma kaatee osoo badiin balleessiteetti jechuudha. Kuni badiin jedhamu. Nama meeqa jira ka waa meeqa balleessu. Osoo asii jaartii qabu dubartii biraa wajjin dhaqee ciisee ijji kafinjii qabamee akkasi qabamee
jaartinni aartii mana uffata gurtee deemtiin baatii xiqqoo turraan ufuma walii yaadanii waliin dacha'anii walii araaramanii badii sanuu irraa fudhatee jiraattu ni jirti jechuudha. Dhiistatu biraa deemuu kan dandeettu. Maali addire? Indaan kun akkana balleesse? Borummoo kana caalutti osoo heerume hoo? Kontaktii wajjin ciisee qabame balleesse? Osoo immoo boru ka guyyarraa lama sadii jijjiiraa wajjin ciisu wajjin osoo itti heerume akkam ta'uu deema jettee faa sodaattee takka faaqqilee haaseen betteetiin hin dhiisti. Jaarsan adda baati sababa inni waa balleesseef jechuudha. Adda baatii hin dhabdi. Kabiraatti meeromti sunis waan irra ga'uun beeku yookaan immoo osoo heerumin dhiirumaa jibbitee jiraatti. Sababa badii isaa jechuudha. Inni immoo osoo si wajjinuu jiraate osoo qabamuu baate yoo waan san baalagummaa duraan rabbiin sodaatu dhiisee waan san itti jiraate ilmi namaa wal eegee hin danda'u. Akka fedhetti baalagee akka fedhe balleessee galuu danda'a. Kanaafuu namootaan akkasii quba qabdii siinuun beekti jechuudha. Hiriyyama isiitirraayyuu ka jaarsa akkasii jalaa balleessu gabbee waa balleessee qabdee jaartiin waliin dachaan san qofaa miti waliin dachaananis xiqqoo turee tabiraat irraa osoo ittuu dhimma dhalcheetuu fi ilmoo fidan irraayyuu ulfeesseen dhalchaadhoo isaan achi gargaaraa dhaqee gaafa mallaqa dhabe ilmoo san fiddee manatti jaarsitaan biratti darbiti. Maaliif jennaan waan affaa dalatti faananii dhabe waan qallabaa ilmoo kan kiyaan dalagasii qallabaa atumaan qallaba nyaachuu